Nagaan isinii faata Oromoo ko akkam jirtu nagaa qabdu jirtu baga nagaa taatan baga jiraattan isiniin jechuu barbaada arrawwummaa fi fuuldura keessan itti dhufe adaraa keessan adaraa Oromummaa adaraa Waaqa itti amantanii hundi keessanuu sheernaaf godhaa nama dhimmi ilaallatu hunda biraan nagaa akkuma na ilaaltan kunoo na dhukkubee hin ciisaa jiraa kan na gargaaraa jirus Oromuma alagaadha jechuudha. Ji'a furguutuu mana hakimiitti na wajjin deddeebi'aa na akkamsiisaa na yaalchisaa kan turte alagaadha. Waa godheefii miti garuu namummaadhumaaf na gargaarte Waaqayyo ishee haa eebbisu. Har'a isinis akka na gargaartan kanan barbaadu viidiyoo koo kana sheer naaf godhaa. Rakkoo keessan jira rakkoo keessatti kufeeraa. Durri koo sundu dukkana natti ta'eera. Viidiyoo koo kana sheer naaf godhaa nama dhimmi ilaallatu ijoollee miidiyaa kanarra foroorsi gurguddaa qaban biraan nagaa. Rakkoo keessatti kufeeraa rakkoorra hin jira. Anan jiraadhu biyya Dubaay keessa. Viizaa koo eddan hojjechiisee ganaa reefu ji'a 4. Maallaqa itti baasee hojjechiise. Namicha kanaan kan walii galle birrii 8,000 walii galle. Wacii hunda qabatee jechuudha. Garuu itti baasee gaafan hojjechiisu birrii 3,000 harka isaatti kenneef baankii irra galcheef. Birrii 2,500 wayii gaafan ID hojjechiisu kaffaleera. ID naa hojjetamee xumurameera. Kanaaf immoo hojjechaa isaa akkan kaffalutti walii galle. Ana garuu gidduu kanaatti na dhukkubee ofii kiyyaafuu nama na yaalchisu jira. Kun akkuma argitan bakkeen kun nama la'aa yeroo hundayyuu fayyuu hin dandeenye na dhukkuba. Amma garuu dhibee caalu narratti dabalameera. Akkasin na gargaartan hin barbaada. Akka sheernaaf gootan hin barbaada. Otoon hin beekin otoo natti himin otoo waan tokko hin jedhin ID koo kaansal na godheera. ID koo kaansal na godhe. Qoricha ji'a 6 wayii kan bitamutu jira isa bituudhaaf yeroo deemnu ID'n kaansal akka ta'e natti himan. Deebinee maktabatti dawwallee waa hundaa yoo ilaallu ID'n koo gaafa 20 kaansal ta'e. Oromoo mucaan inni naa hojjete asuma Dubaay keessa jiraata. Yooluma Dubaay. Abbaa barbaadarraan hojjete waan hin beeku tokko illee hin jiru. IDC'n hojjedhanaan jedhee namatu walitti nu fide. Micayyoo waliin mana tokko keessa hojjennu wayiitu walitti nu fide. Ishiitu walitti nu fide siifan hojjedhanaan jedhe. Kaampaanii akka qabu waa hunda ishiitu natti hime. Waan hin beeku tokko illee hin qabu. Garuu birrii koo kaffaleen hojjechiise. Kana fedee deebisee immoo isaaf kaffaluudhaaf walii galle birrii 8,000. Har'a garuu ID koo otoon hin beekin otoon ofii kootifuu dhukkubsadhee ciisaa jiru. Otoon ofii kootifuu rakkoorra jiru akka rakkoorra jiru otoo beeku morma koo kana suura kaasee maalirra akka hin jiru ergeefi kadhadhe. Amma xiqqoo wayyaa hin jira hojii galetan sii kaffala jedheeniira. Garuu ID koo kaansal na godheera. Awwaan biraan jedhu Oromoo. Isin murteessa isin farada. Waaqa biratti isin naa farada. Waaqa biratti isin naa murteessa Oromoo. An dadhabee naa gamteetti bakka. Humna hin qabu. Humaas hin qabu. Humna hin qabu. Rakkoo keessatti kufee rakkoo keessan jira. Gamanni koo hunduu dukkana. Kana gargaaru uummata. Nama nan hin beekne na gargaaru jira. Oromoo naa birmadhaa. Nama dhimmi ilaallatu biraan nagaa. Kunoon argitu akkuma argitan kana na dhukku. Otoon na dhukkubaa jiru otoon haala koo waa hunda isaa itti machaa jiru ID koo kaansal iyyuu si godheera jedhee natti hin himne. An akka carraa ta'e madaan qoricha bitachuu yeroo deemuun arge. Isin murteessaa Waaqa biratti isinitti kenneera. Sheernaaf godhaa nama dhimmi ilaallatu biraan nagaa.
maqaansaa Mustafaa jedhama. Suura isaa isiniifan maxxansa. Na gargaara bakka na gargaara. Dandeenyaan na gargaara. Na gargaara.